الحمد لله الذي أنعم علينا شهر رمضان الذي جعل علينا النعمة في كل زمان، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. السلام عليكم ورحمة الله. رب الران أقه الحمد لله، بقر قسني يا أكي في الله. بريد مسلمان أكن إله، وبريد كرهان إسلام والله. ربي سن أكن فشكر لله، من لا قري محمد رسول الله. صلوات الله وسلام الله على نبينا، واغفر لنا ولوالدينا. ربي نبدأ كرا إسا غاري، داندي قجلما مصطفى المختاري، دين سان أفكن بركان من بحري، نعمة في الأتما كان إنكم نداري. يا بكم صدقا كلام الجباري، يا قولي خالق إتكم من النار، رحمن قطعتك أتن براري، نتن دلنيني نوفت الدؤاري. تقوى النجاري إلهي إيمانا، واغفر لنا ولوالدينا. Islaamummaa jechuun yoo qalbii irraa kaate, muslimni dhugaadhaa kan rabbiin sodaate, dubbiin bakka kana abbaatti jabaateef kun mal bu'aa qaba ka bifaan fakkaate, ka olii buliinsaa faallaa diinii taate, ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate, meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjetu diin ofirra baate, ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjetuufis irra jiraate. Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeyta yeroo raftee kaate, yaa nama diin baate hojjattu isyaana, واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. دبين بكا كنا يا أكي جبادو، دمتلي تتلي ربي كي صدادو، هل كني في قويا كي ستو في ياددو، يكا كي أرارا خالق غافدو، مالو جاچان جرا جدي أفتو هدو، كيري هجدو تي هم تورا توبدو، ربي في كل كله حالك تلفدو، كرور جرين يا قرآن قددو، ألا في منك ديني دان جردو، أسر جلق بابر دبين هبدو، ماتي كي ديني دان قبي قد فدو، ملكي هرابوري اتم برباددو، ربي في الرقدو هرق أولانا، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiitunaan deemee karaarra nama isa, gama yaada kootii tachisin deebisa, waan dubbachuu ka'ee tachisin jeesisa, waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa, keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa, abbaa fedhe rabbiin geessetti deebisa, bagasin in gahee jedhee sin eebbisa, gurra naaf ergisa ayyuhal muslimiina, واغفر لنا ولوالدينا. Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji'i ramadaani, alhamdulillahi galata rahmaani, ji'a isa keessa buufame qur'aanni, ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani, ka keessa daan bahee dharaa fi dhugaani, kunoo nurra fidee gooftichi guddaani, ji'a isa keessa hidhamu shaytaanni, ka keessa cufamu yaa akii azaamni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a walasaa buufamu rahmanni, ka awsati isaa magfiraa rahmani, ka akira isaa hataqamu namni, yeroo kan arrafuuni jabaata gamni, hin daguu hirribni afaansaa qur'aana, واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله قالني كيتما، أتنو ملكسي إلهي أفما، جاء كير إدسا أكباتي كما، نمسان أرغتو نقدي هندما، ستنو بداس كراك جهلما، نمنتي جلفتين qajeelu yoomuma, yoo zaahir alaalan hundinuu soomuma, ka soomee dhabulleen baraa kumaatama, kasaara maxaara irra hedduun nama, ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan, falaysa lillaahi fi ayyadaa xacaamaa, beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa, najjinaa yaa rahmaan hongoo jabduu sanaa. واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wannati irraa soomtu dhagahi waa heddu. Dura qulqullaahii Rabbiif nama jidduu, dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun. Yaa kan ahaliif ollaa kan keetiin wallabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuu sin dandeettu wamaa harkaan qabdu, kottuu as deebi'i wamaa sin fayyaddu. Ka jiruu kee hundaa badima kassabdu, ka muslima gidduu nami imaana gaddu, Rabbi irraa si dhowwaa bar dalagaa baddu, sirratti dallanaa dallansuusa jabdu, daftee uf hin dhaqqabdu maa feeydaa salphinaa. واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Gaaf tokko Rasuulli minbarii korani, kutubaan gahee osoo qara'aa jirani, wahyiin itti dhufnaan jidduun jallisanii, amiin amiin jedhan harka ol fuudhanii. Jecha kan al sadiirra deddeebi'anii booda gama kutubaatti isaan deebinaani gaafii dhi'eessanii, sahaabonni isaanii mallageessan jechuun yargama Rahmaani waan isaaniin galle irraa gaafatanii, ka dhagayan immoo itti hojjetanii, ummata gammachiifame jannataanii, ka jannata taheef wallaahi jazaanii dhagay waan jedhaniin rasuula mubiina. واغفر لنا ولوالدينا jedhan nabiin Rabbii. Wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karatti dhaabeefi, Jibriiltu na dhufe yaa jara nareefi, waa'een na godhamnaan anis caqaseefi, dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi, nama waa sadii Rabbiin abaareefi, ka duraan kasaaraan saabiqattareefi, amiin jedhi jennaan anilleen jedheefi, itti haaqee baluu isuma fedheefi, sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi, ummatatti geessi ajaja kenneefi, waan ummanni duraan dhagaheen beyneefi irraa dubbateefi Kaaliqni olaanaa. واغفر لنا ولوالدينا. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe, hadiisul qudsiidha. Namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahe, wahyiin itti dhufe Rasuularraan gahe jedhe. Rabbiin guddaan guddate ol ta'e, namni waa sadii waa dhugaa hongahe: tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahe, osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'e, waa hongahe, funyaansaatiin lafa dhahe, sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe, itti haaqee baluuf gooftichi ol tahe, isatu jallate daangaadhaachi bahee, waan Rabbi irraa tahe Khaaliqa olaanaa. واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama ergaa koo kana qayyabate, inni lammaffaan maal yootti fayyadamte? Nama haadhaaf abbaa isaa dhaqqabate, ka jannatan seenin isaan kaddamate, ka isaan abaaran isaan itti jallate, Rabbiilleen abaaree badiinsaa sabate, isa jecha Rabbii irraan tarkaanfate, akkuma Khaaliqni Qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dhagahi yaa namaa ergaa koo hubate, shirkittaan Rabbii waan jaraa dubbate, haqa isaanii beekaaf akkas mararfate, isaantu waan guddaa jazaa dabarfate. Nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate, bu'aa ba'ii baay'ee isaanii itti fudhate. Yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate, guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate, qooda garaa garaa walirraa qooddate. Kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate, hamma humna isaatiin hunduu tattaafate, haga guddisutti yoom aara galfate. Qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate, ni jedhu yoo argan malla duraa taate, mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate, akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate. Sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa. واغفر لنا ولوالدينا. Yaa nama Rabbii fi Rasuulatti amante, haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte, kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte, waan isaan si godhan hundumaarra tarte. Wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte, beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte. Wanti an si dhaamu tana bira hafte, yaa nama dhageette itti fayyadamte. Waasiin jechuun oolan jecha isaanii ilaalte, fuula ittiin guurin isaan dura teette, isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette, haqa isaanii tikse hammuma dandeetteen. Rabbiitu si tiksaa yoo sarra'uuf keette, garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete, daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte. Yoo har'arra ceete, beeki yaa nama naa badii mataan seente, qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte. Gaabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte, qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette. Dur ergaan si geette hadiisaa Qur'aanaa: واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله ربي يا الله، dureessa zalaalam yaa kan deyne saa'u, naa laaffisi yaada kan koo bahu, ergaan tiyyatuni gurra islaamaa gahu, kaabaaf kibba bahaa dhihannaa faca'u, akka yaade kanaan muraada koo gahu. Dubbiin tiyyatuni simaaf qofa ta'u, har'a siif dubbadhe boritti milkaa'u, na argaaf dhagayaa irraa qulqullaahu. An kanan si kadhaa Rabbi yaa Allaahu, ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu, waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu. Dhageessa yaakii waan sittaasahu, yaada koosa duraatti yeroon deebi'u, waa sadi dubbadhe, lamarraa haasahuun, tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun. Wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu, iznii Khaaliqaatiin dhiise gadin taa'u, waan inni fedhetu taha insha Allahu, fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u. Kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa: واغفر لنا ولوالدينا. Yaa obboleessa koo, dhagai qalbiidhaanii, yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin, ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii, waan Rabbiin dubbate gooftichi guddaani, kajalaanuuf himan nabiyyal hudaanii. Waa lama dubbadhe, inni sadaffaani nama sarra dhufee ji'i Ramadaanii, ka Rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun Rahmaani. Kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbi, aamiin, Jibriiltu na dhufee jedhinaan jennaani. Dubbii kana laalaa gadi fageenyaani, yaa ummata islaamaa, hundumti keessani bora kan qaanyofne Rabbiin wal geessanii, hunduu fuula Rahmaan dhaquudha teessanii, garuu dhageessanii jecha isaa Qur'aanaa: واغفر لنا ولوالدينا. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee, shukriin kajaliilu, alhamdulillaahi isan dhibu maalu, kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu. Namni Rabbi buleen imaasaa wallaalu, Rabbarraan nu gayuu waan hunda caalu. Kana beekuu qabna dursinee madaaluun, warra waggaa dabree as fadeeme laaluun, ka waggaa hanqate duniyaarra galuun, deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan. Namni akiraa deemeen galuu, namni qabrii seene deebi'uun hin malu. Kanaaf waa shaagalu أيها الإنسان، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا.